1000 siin jedhe hin guunne sin 2000. Maal sabu? Ammallee sanuma. Maali gameiin ka duraa sana wayyuu kana cancel godha. Amma ni adaba isin adabnaa ka biraatti No, afaan akkamitti tapha. Cancel goona kana wayya gameiin. Kaawwala adabadhaa billaa alee. No, bro, no, hey, no, bro, I'm Ati not. 1000 laal, makiin 1200 qabdi. Ati 1100 qabda. Kanaafuu nu waliin qaxxaamtaa jechuudha. Okay, maaki nagattai. I'm happy, maaki nagattai. Yoo akkas ta'e jedhu maaliif taphni kopha kophaa dabar kopha kophaa ta'e taphni sirriin dhufne. Maaki Amma nagattai. kunoo kana nu qaxxaa'uu dandeessan No, garuu. no. Irra hin tarin maaki jalqaba. Hin beeytaree machees yaa waan gara laalaa fi gara gurguruu godhu. Stop godhaa jabaadha. Adii adabiin adabiin adabii jira. Sorry habibti haa. Bar akkuma masaanuu wal gootu malee akkas hin jibbine hin beektaa miti. Number 58 of the king have what the hell? Okay. Kun hundi ibsa. Mucattii akkam jaallattu waliin na buuse. Okay. Adabbii tokkoffaa qircaa abbaa sadii yookiin qaccee abbaa sadii nyaatta. Yaa. Yeah. Qircaa mana keessaa qabu wallaahi billaa hin jiru mana keessa. Rabbi. Adabbii lammaffaa Abaaboo quraalee. sadii. Anuu barbareessi jijjiire abaaboo 13 guys meeqoo speed challengeiin kun haa guutu lafeetiyya. Rakkina speed challenge qaba warri mana kennaa kun speed abaaboo 13 guys. Abaa 13 kaa guys. Garagaraa ababaa takka takka. Guys dhumannee bara dhumannee abaaboo 13 qircaa qircaa jettee bara qircaa. Abaa 13. Guys abaaboo 13 abaaboo 13 abaaboo 13. Yeah, guys, let's go. Ababaa takka takka warri kenne daqiiqaan dhumatte. Namacha. Namacha. Sakantiin dhumatte guys. Warri mana kiyyaa dhugaa rabbi akka itti tap tap godhu jiru. Oh my Sadi goodness. qofa sadi. Dhumatte guys dhumatte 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 Lama, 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 dhumachuu lama, qabdu lama, guys please. Good. Warri mana kiyyaa relax jedhanii rafan relax. Fannaa gubdaniif kan malee mucattii. Maal raftan? Taphni ammalaa. Taphni ammalaa. Tap screen kun as keessaa baafadhaa kun. Double. Lootire jarba oksiisni kaayaa. Ana baay'ee Colgate dibadhu ka'iiti. Bishaan kudhanaa nyaatu. Kun ajjeesuu murate innillee ammoo. Haadha baay'ee. Guys doubleiidha amma. Tap godhaa as keessaa baafadhaa hundi keessanii booda challenge guuttanii. Fiqiriyyee. Maal jedhe? Waan asitti dhagaye. Tapha qixaaxa fudhadhu amma. Haa. Tokkoffaa qicaa nyaatta siin jedhan. Qaaraadhaa fi qicaa. Qaaraan qabu kaa. Raasii guddaa. Dhugalchi. Wallaahi hin jiru wallaahi. Baanziina dibadhee guys qoy diqqishu fuula dhiqata wanni. Baanziina irraa qaba. Okay. Colgate. Yeah, of course. Yeah, Colgate. Colgate. Tokkoffaa Colgate. Lammaffaan maali? Sadaffaan maali? No, tokkoffaa Achi qicaa sadaffaan immoo kophee baadhattee kophee sharaa maal maal asirra godhattee quraalee hojjette jechuudha. Darsa maal maal walii qaqqabdee mana keessa. Dhumatti. Ibsaa hootti kennaa kaa ishee. Ibsaa dhiisi waan si ga'e ibsaa. Adeera. Maakiin silaa Adabiin adabiin. No. Adabiin taa'ee ተመልካች መሆን ፈልጋለሁ። አደቢን Ayyee ayyee. Guys tap godhaa. Kun dhiqadhu koo deemi gubataadha. Alaqqattaa. Jabaadhaa tap tap godhaa guys nu jala jiranii. No. Lubbuu. No way hin ta'u waan akkasii boodatti garagaltee wantan ansi godhe dhiifama naa godhi kan jedhu wallista. No, natu irraa qaxxaama. Kitaabni kennaa fi irraa qaxxaama. Gabbir nafsaka haadha faate gabbir nafsaka. Ukkoo irraa qaxxaama qixaaxi saditti kenna. Naa gabbir nafsaka haadha faate. Irraa adabamuun hin jiru kaa hin jiru bar. Maaliif hin jira hin jira. No, billaa alee. Maaliif dheen gadda sirraan adabamne? Eegala teetteen irraa adabam jechaa hin turre. No. Asirraa adabamne. Gaafa gara kan kee aane gaafa gara kan kee aane ni adabama. Gaafa gara keenna saane gara kiyya aane ammoo hin adabamu. Maal jechuudha? Okay, adabbii dhiiraa sii kennina gaas jedhee adabbii dhiiraa sii kennina box push-up 25 guutaa tokko. Easy. Lammaffaa Maa inni wanta kana ga'u? Ehee ቆይ የጥላቻ ንግግር ነው። እውነት ነው። Dhaggeeffadhu. Okay, push-up 30. Tokkoffaan sanii lammaffaa immoo wuy shayxaanaan na seene jettee gizee 20 gangalatte lafarratti. Kan dhiiraati Maal isaaf. deebita? Ati goota maki maki. Ati goota. Ati maal si ga'e? Ati maal si gaadha faadhe callis. Hin gootu taa'i dhufaa jira taphni kun hin gootu. Adabbii isaati kun. Haa ta'u. Kiyya sii kanne adabbii isaati bar kun kan dhiiraatti kan inni si adabamu sii kannu jira bar maal na galcha. Maal na Maaliif galchee? gaggaladhaa? Tan taatee hin adabamuu tan taatee jira dhumattee bar bakka nu moon ammas. Ich. Hin adabamu. Adaba fudhadhaa ati nu adabaaree inni. Maal Maal isin? hin adabamnu dhiise haa nuti hin adabamnu dhiise hin taphanna amma yoo isaan moone malee. Lubbuutii rabbiin idaa sirraa haa buusu. Idaa nurraa buuftee bar maaluma ta'a jedhee. An amma girgiddaa kanarra illee uttaal osoo jedhani bakka nan uttaal jedhee qophaa'ee argitan mudhii koon koo godinadhee. Idaa nurraa buuftee. Taaptaa godhaa usaati. Warri mana kiyyaa taaptaa hin baay'isawii tokko farra jirtan. Waan biraatti. Asin saalfadha beekee Akka nurraa qabanii bar dura kan akkasii girgiddaa nu qabsiisaa jiran bar sadiitti. Amma kana takkaaf takka qixa jirraa kana yoo mooyanne amma gaa'is. Isin tap tap godha namni 600 kun tap tap godha. Warra keessanii kan tap tap godha. Mee yeroo takka iskiriinii mirga namarraa sadi sadi tap godha. Mana kiyyaa taaptaabiidhaan 700 seentan abbaa feetan caaltan bar durumaanuu taaptaa godhaa. Taaptaapidhaan gaa'is. Illi kiyyaa. Isin dadhabee tap godha. Sirri taaptaa godhaa gartanii akkan gubachaa jiru taaptaa godhaa. Kottaa mana isaa. Isa bira nama meeqa jira? Warra na biraa tokko. Isin warri live ilaaltan muudiin beektan isin warri ibsaa bira jirtan hojjetee ibsita akka nama qaxxaani gara. Habibi. Laala. Ibsaa biraa bichaa osoo tap tap gootanii 3000 tap tap gootan nama 1000 bira jira bar. Eere nuk tap tap biraan iyyuu qaatamu wanni. Wallahi. Amma isaan tap tapidhaan achi gayan. Isin maa tap hin goone? Dhiira waraa indee maa Warri tap mana Warri kiyyaa tap tapii garaa jabaattan kun osoo giiftaroonni garaa jabaattanii nu dhumattee bar. taaptaa silkii. Giiftaroota garaa nuti hin jabaanne malee. Amma abaaboo 12 gaafatte ma 13. Isaas na fuudha. Qoy haa banu lubbuu. Way gubadhee bara wallaahi. Fuula dhiqadhu. Waan takka 50 guys. Keeppii takka gaafate. Yookaan doonaatii lama. Haadha faatee akkasi gubi wannaa. Doonaatii lama guys. Uy. Achi osoo dabiliin hin banamin 2000 gadi kan miira keessa galee warri achi. Guys, taaptaa godhaa usaa. Dabilii kanarratti. Guys, dabilii kanarratti. Awunii kana darba. Amma kun as keessa lamaan baay'isan kan lamaan baay'isan. Rakkoon isaanii. Gantuu kana gantuudha kun. Guys, dabiliidha. Guys, giftiin kamuu double. Balaan gabbuutu. Thank you so much, Mangisti. Thank you. Busuu! Guys, wal gargaaraa. Mee wal gargaaraa. Babarraan jirtu barnaat! Taaptaa godhaa usaati. Guys, dabiliidha. Wal Taaptaa godhaa bannaanaati. Thank you so much. gargaaraa. Bannaate bannaate qarqaaraan naa qarqaaraa fagoorraan jiru. Olloo akkuma leenca bu'e malee. Energy. Hin dandeessa dhugaa. Thank you so much, MCA. በጣም thank you. Ani illee nama tokko haa galateeffadhu ilaali. Maaliyyee maaliyyee. Taaptaa godhaa. Please amma yoo moome ni naara. Wallahi ni naara guys. Hedduu naara dhugaa rabbi taaptaa godhaa. Tap godhaa Thank you ishee. Bro, thank you wallah naa galatoo. Taaptaa isaan taaptaa nama godhuuf hin qaban by the way hin jiru namni isaan bira taaptaa godhaa. Tap godhaa jabaadhaa. Amma ree haadha faatee qophaa'e. Yoo inni qabu hin jiru. Gilaafi namni nu biraa qabu jira hin beeku. Hin jiru barnaat. Yaa 600,000 sinii deemu. Share godhaa mee. Share naa godhaa. Guys, adabbii sammuu kiyya keessatti naa dhufaan jiru. Amaree buusa irra deemi. Akkamitti siin dhufa dura? Godhaa guys. Amaree buusa irra deemi. Ibsaa'ee please hawli yoo dubbatu baatte maal sitti fakkaata? Callisee ayyee. Callisee jedhee ibsaan. Harka kennattee. Callisee deer. Maa cadhiftaati qixaa gisee qixaatiidhaan si haa cadhisiiftu si qaxxaatee maa cadhifta indee yee qorraatu Ay, si waliin jedhee, si waliin jedhe malee si waliin hin callisneef. No, cadhisiisin jechuun dandeessu kaa hanga ashaangulliitiin sirra boottutti. Hayi. Lama boonti tasfaa qabda ammallee. Maal? Tasfaan kun ko waan nama shannaf no acaraarrasuu no bar acaraarrasiidha bar amma. Yaa leenca Mooyachuu laata. dandeenya. Acaraara si onni jedhan takka hin jirtu jechuudha. Way good. Tasfaa godhatan akka haadha faana kana malee. Asbaabu ta'ee. It is what it is jechuudha. Thank you guys. Nuti keessan galatooma. Dhima jiraachuu keessan. Thank you so much. Galatoom. Maali? Dubbanni walii gattee hiriira maal ilaalaa taa'ee gubiin mee baalla. Galatoomaa hundi keessan iyyuu abbo muraa adisiisuu tiyyaa galatoomaa ulfaadha. Okay. Ati ibsa adabi ishii ibsa adabi. Garaa hin danda'uun jedhee. No, garaan na danda'u namni miti adabiin. Miti akka isaati miti baay'ee miti akka isaati Garaan miti. hin danda'uu mira jedhee hin hafa bar. Ati na adabi maal gochuu hin adabu. Baay'ee baay'ee. Okay, haadha faati adabbii reefuun tanaa san fudhadhu ishii. Si kanneen ture sammuu fudhadhu. Tokkoffaa quraalee lammaffaa immoo kolgeetti akka ati na gubdeen gubadhu. Sadaffaa akkuma reefu arrabarra barbarree godhadheetti sanitti arrabarra barbarree godhatta. Khaalas dhumatti naa laalaa minaamin yedda. Gatii dhumaa. Barbaree siin jijjiirree an. Maanaa gatii dhumaa. Siif jijjiira barbarree illee barbaadde. Wanni qaccee yookiin qaaraa yookiin qircaa abbaa sadii. Aaraan qabu bar kalas koolgeetii isinii dibadha. Akkami isaafoo ni adabamtaa fi Shisma koolgeetii dibadha akka isaa kennaa ilaala. Koolgeetii fidi akkatti fidi wanni looshinatti na hixeen fidin akka fidi koo. Timi. Yaa ani fidin. Hello. Ibsishaa. Sitti tolee jirami. Wanti sitti ulfaate tokko hin jiru. Maal si adabu? Wanti akka sitti hin ulfaanne. Saba abbaa maal? Hiikwaan isin jedhe. Baqaa miti garaa na nyaatte. Sanii bakki si kaa'ee. Eegala kaashime. Wayi guurri. Okay, adabbii fudhadhu gaa. Amiin jedhi. Kanni bannaata adabbii. Kanni waan rabbii waan hin dhiisu. Maaliif jennaan tagaddoon ohii mucaan kun jaalateetu miti kanni naas hin jee. Haadha faatee hin bakka nama aggatuu jalqabdee bira live irratti. Wayi guurri. Isin maal rakkattan amma aggadee aggaduma maal rakkattan qixaatii kan qixaatii fudhachuu. ፍቅር በግድ አይሆንም jetti dhagahi. Wanni giddiidhaan hin ta'u hin jiru. Ati bar qaaraa si nyaachifne afaan si hiine girgiddaa si qabachiifne bar jiiluu diddee baraan maali wanni kun maal hin jiiltu ati. Dhugaan Ati girgiddaa si qabachiisa waan sin goone hin jiru adabii malee maal taateeti? Ay ati jiiltu bar mataa keessa jedhamu immoo akkam si goonan jedhaa bar. Guys, tap godhaa isin ammoo. Ibsa mo'anii si adabu. Qaaraa isin tap tap godha guys. Maatiin na adabaa. Tap garaa nyaattu kan naa. Okay, maatiin adabaa jedhee adanii maatiin adabaa jedhee. Inni bibilaa tap tap godha marraa lama lama. Ati qoy adabuu hin dandeessu kooster jee adabii malee wayi guud. Yasa koflee yoo adaba malee kana koostari nan barbaachisu. Adabii. Ibsa hin kaata. Tokkoffaa push-up. Yalla guys, tap tap miliyoona seenuu qabna. Go. Easy si godha. Easy si godha. Push-up 30. Ta'e bari na takka mammootanii ba. Xiqqishu. Ay, okay, waadi, that's why strong isa laachuu kan kee ilaalla. Kumsaati. Good. Guys, tap godha. Akka keetiitiin miti ani. Kolgeetiin kee baga. Maal godhi siin jedhe? Haadha faatee hin dibanne jechaa jira barsiisuu. Mee Faatush. Lakkaan. Ibisiitu ni beeksisaa bar guys. Yoo looshina ta'e ijji akkanan ta'u bar. No, እንደውም ሀሳብ jijjiira kottu. Maal inni warri Egaa kan keetii speed challenge ala. Wasabi jira, wasabi jira. Guys, speed challenge godhan. Speedii keessatti gadhiistu bal'aa goe. Speedii keessa gadhiistu. Warri gara kan keetii bara speed challenge banan, speed challenge banan. Adabbii malee. Qoy gaa, billaa aleek. Qixaatii lammaffaan Hinaafa 10,000 taanaa bar. Haadha Faaxee darbitee Maakii dhiifama gaafattaan. Guys, guys, dabliidha amma. Adabbii akkana. Maaliif adabda kana? Kabraa. Haa si gaafatu dhiisi. Kottu, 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 ibsaa, kottu, qixaatii si kennee jira, kottu. Pop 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 as keessa Haadha kun as Faaxee keessa dhiisi, as keessa. filadhu siin jedhe, ana dhiisi, filadhu. Gilaabii san tokko gilaabii.